Okay. Biyya kamiin jirta? Biyya kamiin jirta? Saudi. Heerumtee? Saudi. Heerumtetta? Jaallattee? Jaallatteetta? Eh? Ishi waan itti qodaa miccitu muhabbaa meeqa of harkaa qabda dee? Wama qodaa itti miccattu illee of harkaa qabdu? Jiru wanta Waay waa. Eessaa uursaa jira waa? Mana kootii ilaala qoy. Een deemaa si qoy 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 dhiifama. Bakka jijjiiraa. Na biraa uursaa irra laata. Nanuma na rabbashaara. Marwaa tokko na rabbashaara. Badeera amma sagaleen jara keenya. Itti miti giiftii koo. Waa tokko abbaa tokko illee ofitaan qabdu waan jala ejjantu. Hin jiru wanti tokko hin jiru mugee. Hin dabbaruu ree waa tokko kun qodaa maalii miiccita ree? Laa nan dabbaru sa'aatiin hojii Hin karoorfanne jechuudha waa'ee jaalalaa waa'ee heerummaa karoorfanne jechuudha. Hin karoorfanne karoora akkasii keessa hin jiru. Karoora akkasii keessa hin galle ammallee jechuudha. Hin galle. Mubee networkii si qabaara bar. Ana moo? Ee si qabee si qabee si gadhiisaara. Ana moo? Biyyatti jaalattee takka waa'ee biyyaa nutti himi kaa. Si miidhee? Ee biyyumatti miidhamee dhufe. Isa haa miidhu jennuure. Ee kaa miidhamu kaa maaliif na miidhame? Ina bira. Abshir. Jireenyi kee achitti hin dhaabatu. Na aduu mutu. Gobaziidha garuu ati. Dubartiin yeroo tokko jaallattee kaate tokko wal lolte. Jetteeyyi irraanfadha jettee kan biraa jaallatti. Ati garuu Laa. Huh? Biyyattii duraan kaayyoon koo heeruma ture bakka erga heerumichi hafee biyyaa bahee hojjedhee jedhee of jijjiiruudha amma yaadni kiyya. Jabaadhu, Rabbi si wajjin haa ta'u, Rabbi si wajjin haa jiraatu. Garuu dhiirri tokko si madeesseedhaaf dhiirri kan biraa si madeessuudhaan jedhamu hin amaninis garaa si muratin ishii Okay. dhufe amma. Jaalallee qabda yoo ta'e jaalallee Sii qaba. gurguraan ta'e anaa miti. Akkam jirta, fayyaadhaa mutti? Fayyaadha. Baga fayyaa taate. Heerumtee? Lakkii. As mul'adhu ka. Maa adda keettii maal fuunanu? Fuula kee laallaa. Eshi. Umriin kee meeqa? 20. 20. Eessa jirta? Baareen. Waa jaallataa jirta? Ee. Yaani jaalala isa wal fuudhaati moo walii galtee keessanitti hoggaa meeqa erga jaallatte? Lakkii waggaa tokko. Waggaa tokko. Wal Reefin fuuchuu irra biyyaa geenye? dhufaara. Wal fuuchuu irra geenye? Geenyeerra. Waluma fixattanii dhumeera jechuudha. Ee. Waa biraa waan qabdu abbaa lama gaafan online irra hin jire kan si dawwalee mukuu si baasu. Lakkii boo. Oma akkasii. Tokkuma eessa jira? Itoophiyaa. Mamadoo Soodiitiif Mamadoo Itoophiyaa maaliif ijoollee shamarran keenya irraa hin buune garuu? Ijoollee safaraati? Ee. Nama Boo'ee qubna garaati. Ergumati biyyaa baate si jaallate moo ergumati biyya jirtu si jaallate? Otuman biyya jiruuti. Maasha Allah, isin warra bu'aa wal gaggeesse ka. Biyyaa baatu boo'eera. Sooftii anatu biteef. Eh? Kooftii yoo anatu bite. Waay waay. Jaalala isa cunquu biyyaati gaa. Ay. Jira wal geggeessan sana. Carra qabeettii dhatillee booyee si geggeessa. Jinni isaa. Ah, Lakkii. eessa jirti? Kam isheen kottu kottu. Hin geggeessine. Jechuun obboleessa koo na geggeesse. Inni mandaruma keessatti sitti boo'eera. Eh. Imimmaan isaa ija kee duraa dabee beekaa? Maaliif hin dabumaa? Hin dabee imimmaan isaa ija kee duraa? Hin dagattee? Hojiitu na irraanfachiisa al tokko tokko malee. La hawla wa la quwwata illa billah. Eh? Biyyatti hojiin jiraattaniitu. Lakkii bbo. Maa Okay. waliin fuune? Laa jechuun sin jaalladha sin jaalladha kan isin jettan erga biyyaa baatee moo biyyumatti? Erguma biyya jiru. Reefin biyyaa dhufa. Ji'a 5 erga dhufe. Erga biyyaa baate. Sirba tokko si affeeruuree jaalalli jala jira ta'a. Eh. Wallaahi. Waa'ee jaalalaa Baay'ee galatoomi. irraa beekna yeroo isiniin jennu lakki jettan. Kanuma wal affeera namni biyyatti wal jaallatee addaan bahu jaalu shamarri yeroo dhuftee Dubaayin geessee yookiin Baariiniin geessee ruuza nyaattee intinaa jettee diimattee mucoo sii fuulli sii intinaa ta'e kan allaaggattu isin jirti. Isiin amma allaaggatuu jammarteetti. Hojiin na irraanfachiise Lakkii jettee. wallaahi hin allaaggadhu ani. Hojiin na irraanfachiise hin jenne atam afaan guuttattee. Inni qalliidha kaa. Okay. Amma naana sirbicha sii banu rifatteetta? Eh, Wallaahi wallaahi. itti meme wayii waarkiin argee itti meme wayii hin shakkisiifne. Kiw jechuun amma gaan ishee kan roobee kan jaalatanii miti. Ayyee bakka Rabbiin kan walii isin haa godhu. Rabbi umrii keessa walii haa dheeressu. Amiin. Obboleettiin keessan Galatoomi darbiin baay'ee. taati jaatti moo akkasumaan dhufti? Intaloo bareedduu wayii barana wayii si biratti argee laata? Miyootii irraa kaasi. Dhiisaa. Intala bareedduu tokko si biratti argee giifti. Salaam alaikum. Waalaikum assalaam akkam jirta? Akkam fayyaadha? Jirtaa sumee koo? Jiraan bu'ee akkam? Nagaa alhamdulillah. Heerumtee? Heerumne. Umriin kee meeqa? Umriin koo 22. 22. Eessa jirta? Dubaayin hin jira. Intalattiidha kun? Yoo isii taate natti fidin. Isii miti boo. Mee Kan biraati kun. Fidi mee kan bareeddi. Fidi fidi. Fidi siirraa kaana. Mubee assalaamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Akkam jirta dhagaadhaan jabaattaa jiruun jireenya akkam. Jirra jirra akkam maatii godha. Nagaa alhamdulillah. Heerumtee biyyaa baate moo hin heerumne? Manaa dingiliidha. Dingilii? Wallaahi. Wallaahi. Kakadhu. Kakadhamaa. Maan dingilii kee waan si gaafadhe heerumteettaan jedhe malee dingiliin abshir itti barreerra nu barreerra dingilii gaafataan jiru. Of amansiifnee jiraata. Yoo dingiliin qaba jettan rifanna malee aadii ta'eera kan biraa dhiisu rakkoon qabu. Dingilii qabna yoo dubartiin jetteen iyyaan gara kootiin malee waa'ee dingiliin gaafanne anoo heerumteen siin jedhe. Ni Ganaan heerumaa. Waan jana jiraartu qabdaa? Hin qabu. Waan qodaadhaan miiccataa turte yoo qabdaa? Hin qabu. Abbaa tokkollee. Seera waggaa meeqayyuu seera. Kanaan dura waggaa meeqaan dura qodaadhaan miiccaa turte? Abbaa meeqa? Abbaa lama? Eessaaf eessa turan jarri? Saudiidhaa fi Yamanii. Allahu Akbar. Muhammad Suudi insha Allah gaalatti hirkadhuuti majjaana guuttadhu dawwali. Hin milkooftu. Yoo Rabbi jedhe. Ishiin bilookii gootee booddee. Bilookiin godhee. Maaliin hojjetataa turte? Nazaafaadha moo qodumaan itti miicaa turte? Odumaan ittiin miicaa turte. Baga itti fagaffaqde wallaahi dhisti. Baga itti fagaffaqde. Fagfaaggaa jedheen. Ishi qabdee. Qarshii wayinaa barbaadi. Mee amma immoo qarshii wayinaa barbaadi. Qashtii jechuun qashtii akkamii? Jaarsa akkamii barbaadda? Jantaallaa wayii. Nama jantalli jedhe wayii. Nama maalii qabu? Farrazatee deemu tsadaa jedhaa ambassaa bareedaa kan fuulli isaa badaaman sukkar hiluu. Waajjiraalee Nama Rabbiin sodaatu bichaa. Nama Rabbiin sodaatu. Okay. Nama Rabbii sodaatu barbaadda. Tokko kiyyeetii kottuu gadi bakka follow si haa godhanu nagaatti ati. Ol naman galchitu kaa yeroo baay'ee sitti argadhe. Galcha dabaree keessaniin nama 72 ol galchaadha dubartii yoo Rabbi jedhe inshaa Allah. Eshi sumee. Wayyee. Nin jedhe. Ati mana jaazaa kireessita. Manni jaazaa. Maaliif jedhu? Manni jaazichaa kee ta'uun oolu. Haa. Maaliif jedhu? Ishee waa abbaa lama sadan tokko of harkaa qabdaa sun waan ittiin uffatuma gurgurtu yeroo dabbaramte minaamini. Tokkoon qabaan. Kunoo ol na galche kan mubee kunoo sitti argadhee hoo. Ishii qodaadhaan miiccattaa sume. Haa? Waan qodaan miiccattu moo wama jireenyaa ta'u? Ayi jireenyumaaf yoo Rabbi taasise. Eessa jira? Biyya. Wallaahi. Wallaahi. Harka ol kaasi. Maa? Wallaahi isa malee biyya kana keessaa jala jalaan jiru jedhe. Wallaahi biyyaan jala jala. Wallaahi biyya kana keessaa jala jalaan jiru jedhe. Wallaahi jala jalaan jiru biyya kana keessaa. Yoon biyya kana keessaa jala jalaa jiraadhe jedhe. Isan ergasii jala jala yoo. Ergasii jala jaltee amma ofirkaan qabdu waa abbaa tokko illee. An qabu an amma. Amma kanuma isaa qofa. Nama isa biyyaati. Yoon fiddaree. Anatu galuuf yoo Rabbi jedhe. Akkasidha jaalalli. Akkasi jaalalli. Malee sun hin ta'u. Hayyee bakka ijaazaa buuteen beektu jechuudha. Ijaazaa isatti hin booga. Ani biyyi jira. Ijaazaa galgaluma galgala silkiidhaa wajjin buun. Silkii immoo walitti buutu. Maashaallah. Jabaadhaa. Immoo king. Ishi. Obse. Qabbanee. Qabbana magaala Qissaa si nyaatu dhufteetti. Salaamu alaikum. Waalaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh. Namani Rabbi fuula ittiin saalfatan miti kan isii kenne. Achi bahi achi Nagaadha akkam? jirta. Heerumtee Lakkiin heerumne. Eessa jirti? Dubaayidha. Umriin kee meeqa? 21. Hayyee biyyattuu waa jaallattee Ee jaaladheen ture. Addaan baatanii? Hmm? Addaan baatanii? Hmm. Wajjin jiraattaniittu? Xiqqoo si. Waa balleessee kee sirkaa ba'e. La. Isa haa ba'u. Astaghfirullah. Lakkii fagootti hin jaalladhe silumaa. Jarjaree na baare yaa Rabbi na dhiisi. Yaa Rabbi afootu naa jedhu. Eessi. Fagootti jaallatte jechuun Fagootti hin jaalladhe. Ammoo. Jaallataara. Eessa? Dubaay asuma. Okay. Ijaazaa meeqa boodetta? Lakkii wanti ijaazaa jedhamu hin jiru. Akkam? Lakki hin buune. Hojii namaa waamicha namaatti argamtee hin beektu ati? Lakki. Mana xalabaar taate? Ee. Yoom bahuudhaaf karoorfatte ree? Bahuu karoora. Akkam wal jaalattu? Akkasuma wal jaallattu? Ee. Wal jala jaluu jammaruu keessan. Ji'a muraasa. Ji'a meeqa? Ji'a lama. Uy. Waan ji'a lamaatii miti waan aggaa lamaatii nuun qaban jedhamu haadha koo. Hin ta'u. Bakki waan ji'a 2 qaban jedhi waggaa 2 yoo bicate dhiirri tokko waggaa 2 naanaa sun nan qaba jedhama. Amma karaa cuftee mati. Nama 216 salfii qabatee fooloo si godhee karaa cuftee. Rakkoo hin qabu. Kan walii isin godhu jedhu Ee. Umuriin kee meeqa? 21. Maasha Allah. Walumaa galatti guutuudhuma jechuudha akkuma uumamte jirta jechuudha. Ee. Kana bareeraa jaalalleen kee. Beeka. Maaf itti himte? Eenyu si kadhate? Gasi gaafate moo itti himte? Ee. Isa si gaafate moo si kofiin itti hime? Lakki. Na gaafate. Si gaafate. Ijaazaa hoo bahi siin jedheen beeku mana xalabaatii bahiiti ID sirraa hojjedhaa. Naan jedhee hin beeku. Naan jedhee hin beeku akkas. Eessatti ol fuuchuuf karoora keessan? Hmm? Eessatti ol fuuchuuf karoora keessan? Itoophiyaa. Atamma xalabaadhumaa baatee biyya galta moo argitee kaatee galtaa walii galtan? Hin dhossin rabbi si arga. Galee. Wallaahi. Galee innis galee. Tokko. Naannoo tokko ijoollee naannoo tokkooti isin? Naannoo tokko miti. Ijoollee eessaati inni? Kan koo himuu moo kan isaa himuu weesha? Nama maallaqa si galchuu? Eh? Nama maallaqa biyyatti ergu? Lakki. Qasaman Waa'ee billaa. maallaqa. Diqaa alaalatti ergin kondomii qoshaashaa. Kam isinatti ergaatu waan taane baalageen. Warra maallaqa isinii galchu hin amaninaa. Mataa farrazatanii suufii uffatanii makiinaa maallaqa ijoollee saamaniin dhufanii maallaqa fuudhu ija keessa isin bu'u sin jaalladhee birrii kee siin galchuu ishii naa jettu malee minaaminii jedhu hin jaallatinaa jira. Warri maallaqa galchan guutuun ijoollee shamarranii 80 fa'i sin jaalladha jedhu hin amaninaa. Wallaahi billaahi. Ishii isa akkamitti wal bartan? Tiiktookiidha. Gastii isaa irra galte moo gastii kee irra gale? Lakki gastii namaa irratti. Amma dhugumatti mucaan kun maatii keetti maatii isaa erge eessas haa ta'u kutaa barbaade haa ta'u mucaan kun akka itti heerumtu dhaggeeffadhu. Tokkoffaati warqiidha dhaggeeffadhu dhugaa yoo ta'e mee harka kee ol kaasi. Maaliif maaltu na lafa lafsiisa? Kaas harka kee ol. Wallaahi billaahi. Wallaahi billaahi. Takkaa dhiira tokko wajjin wal dhungadhee iyyuu hin beeku jedhe. Dhungattee. Yoo durba hin taane maala lafa lafsiista jedhan. Dhungachuu osoo hin taane Durbaafan gorsa wanti kenna biraa. malee dubartiin dubartiidha. Kabajan qaabaa fi garuu dubartiin ofiinuu Jechuun jireenyi isii isii gorsa. Wanni darbe isiin gorsu taanaan dubartii yoo muka mukaan itti naga'amu. Ati durba moo durbaan ijaazaa baatetta jennaan lakkite. Biyyattuu jennaan fageenyattan jaalladhe jette. Guutuudhaa jennaan guutuudhaa jette miti. Ee. Takkaa takkaa dhiiraa wajjin waa balleessitee hin beektu. Balleessee maan beeku. Wallaahi billaahi janaazaa koo Wallaahi. ciisee dhiiraa wajjin ciisee hin beeku. Haara wallaahi dhiiraa wajjin ciisee hin beeku. Kanaafuu erga hadha geesse tokkoon ittiin wajjin du'i tokkoon immoo abbaa fedhe ta'u maatii keetti ergatee si fuuchuu qaba. Ee gara Itoophiyaa galee maatiitti ergatee Yoo heeruma malee. barbaade inni Gondorirraa haa ta'u, ati Oromiyaa haa ta'u, dirqama maatii isaa maatii kee bira dhaquu qabu ishee. Ee. Gorsa koo kana immoo hin gaabbita. Ijji isaa keessaa Akkuma ba'u. kana. Ijuma keen arga. Guyyuma tokkoon ija kee arga. Of ajjeesuufan deema. Dhiirri tokko tokko dayyuusni yoo barbaade finyoo bitatee sobee mukatti kaa'atee yoo ati bor hin dhumne nagaatti siin jedha sobee. Wanta akkasii maal? Birrii hoo akka nama wal jaallatutti wal biratti walitti qabataa jirtu moo walitti qabataa hin jirtan? Wal Lakki fuuchuuf waa'ee deemtu birrii bara. waliin haasofuu. Akkamitti? Birrii takkaa waliin haasofnu miti. Anis nan biyyatti nan ergadha. Hin jaallattan Waa'ee miti? birrii haasofuu. Ee. Erga jaallattee maaliif maallaqa walitti hin qabanne ree? Hoo akkam? Innis nan gaafatu anis hin jedhu maalli. Innis dayyuusuma atis gosuma akkasaati. Akkamitti maallaqa walitti hin qabanne maa? Maaliif wal fuutu boru? Nan deebi'a mubeen jala sii rukutamaara. Intalli akka miskiina laaftuu taate miti jabduudha intalli. Durba sii ta'u hin fudhatta sii hin taane mataan dhaabatta ana moo situ beeka ija laalee hin beekan durba. Chelbee jedhe hin saddi hehe hehe jedhe waan an kakachiiseef an qaba an. Amaneef an kakachiise malee hunda kakachiisu. Maal waggaa 40 yoo taate durba taate maal abbaa kee si galche siin. Sitirraa fudhate kottuu irraa fudhatte. Ani koo madooshuma. Eshi. Baga nagaan deebite. Birrii walitti qabachuu qabdu. Maaliif fuudhatti deemaa jirtu? Bultiin birrii barbaada, jireenyi birrii barbaada, akkaataan intinaa birrii barbaada, wal fuuchuudhaaf. Lakki mubee ilaa innis kan isaa dalagatee gaafa walitti dhufne walitti finna malee waa'ee birrii walirra fidnee walirratti argachuu ምናምን hin jiru. Thank you. Akkasi. Kan koo warran jedhee qofa jiru. Qaban ture Yamanii ture hin qabame karaa Suudii deemu qabame akkasuma nama tokko. Gali. Yaani inuma jaallatte moo qodaadhaan miiccaa turte? Inuman jaalladha malee qodaa miicuudhaaf miti. Jaallatu. Eenyu wal si barsiise? Akkasumaan wal barre. Maa shayxaana moo kan akkasiin lafaa kaatee wal bartu? Karaan qabu akkatti wal bartu. Messengeruma irratti hin bareeni. Dhufeedhuma footoo kee argee haay sin jedhe keessaan. Eewa. Akkumaan haay jetteeni. Akkuma dhufee sin jaalladha sin jedhee. Yaani naa barreessaa naa barreessaa hin dawwala namichi kun maal barbaade jedheetuma kaasee haasa'u jalqabe akkumaan jaalala keessa. Jaalala keessa galte. Eewa. Erga qabame hammami? Ji'a 3. Maal egaa ji'a 3 guutuu maa qophaa teessee kan biraa tokko maammadoon barbaadda ture? Wanti namatti dhufa uuman taane bichaadha kanaaf hin ta'e. Dhufeera immoo irraa immoo gara kamii sitti dhufe? Maa guyyaatti dhufaa oola yaani namni nagaan hin jiru malee. Nama akkamii malee namni nagaman nama akkamiiti namni ta'u immoo nama akkamiiti? Yaani beektani zabana namni waan nagaa nama naasaa hin jiru kalaas kanatti nagaa Maa ta'aa maraatu wajjin. namoo? Afaan nagaa ta'u jiru kan kee immoo caalu akkam naan galle. Yaani jechuun nama nagaa argachuudhaaf yeroo Maas gaafatee baay'ee birrii si gaafatee jettan birrii si gaafatee laa birrii miti. Dhufeedhuma si arrabse moo naan galle mee? Fakkeenyaa fakkeenya tokko nu himi tokko wayii dhufee. Akkas akkas jedhee achumaan addaan baane kan jettu wayii tokkitti keessaan nu hime waa kan si dhibee si kolfisiise wayii. Akkamitti dhufe akkamitti deeme? Yaani waan hin taane nama naasa'a waan hin taane haasa'u irra immoo jaalallichi hafuu wayya. Okay, viidiyoo bani jedhee. Walaa viidiyoon bahu amma reef hin bahaa jira kunoo onnee baasuuf ani isumaayyuu. Inni viidiyoo bahi siin jedhee. Yaani hin beektani waan zabana ammaa keessa deemu namni nagaan hin jiru. Kanuma kana. Jechuun koo viidiyoo bani siin jedhe moo viidiyoo waraabii ergi siin jedhe? Yaani innuma nam tokko tokko hin jirami gaafuma namaa naasaa haasaa raqee kalaasii haasuma bada bada haasa'uu fedha kalaasan immoo hin fedhu sana. Galaafachuu fettee irraa baqatte. Eeyyeen sirrii goote. Eeyyeen inni kuni haakaroota jedhamu jarri maqaan jara haakaroota leeboch jedhamu. Jarri kun jara viidiyoo walitti qabatee gaafa viidiyoo sirkaa fudhate yookiis waraabbate barbaadu. Gibirri jaraa immoo waan si dhibu miindaa keetiin wal qixa jatti kana gabbartu. Hin gabbartu taanaan viidiyoocha sana ol darbatanii gabaa namaa keessaa si galchu. Kanaafuu baga geggeessite Rabbiin waan akkanaa sitti hin fidini. Hundi keessanuu I love you I miss you bye. Dabaree kanaa biraati. Maqaa dubartii.